Jadaltanaa. Dhugaa nu falamtee janiin jechuudha. فأكثرت جدالنا. Duuba falamaa teenyallee heddummeessitee janiin. فأتنا بما تعدنا. Faatinaa bimaa ta'idunaa azaaba nu sodaachiftu suniin nu koottu janiin. إن كنت من الصادقين. Yoo ka dhugaa dubbattu taate azaabuma isinif bu'a jettu sun mee nu fidii janiin jechuudha. قال. Duuba nabiyyallaa nuuni jeen. إنما يأتيكم به الله. Innamaa yaatiikum billaa. Duuba azaaba suniin kan isin dhufu bar rabbii jeen jechuudha. Anaa miti. Kan azaaba kan azaabaan ani isin sodaachisun isin dhufu rabbii jeen jechuudha. إن شاء. Sunuu yoo isinittiin dhufuu fedhe. وما أنتم بمعجزين. Wamaa antum bimuujiziina. Duuba isin rabbii duraa bahuu waan dandee rabbi duraa bahuu waa ka dandeessan hin taane jeen jechuudha. ولا ينفعكم نصحي. Ee ogguudha rabbiin isinif fedhe azaaba sunin isin tuqu waa rabbi duraa ka bahuu dandeessan hin taane. Walaa yanfa'ukum waa isin hin fayyadu jeen jechuudha. Nusi gaarii yaaduun koo gaarii isin yaaduun koo waa isin hin fayyadu jeen jechuudha. إن أردت أن أنصح لكم. Yoon ani isinii gaarii yaaduu fedhe. إن كان الله يريد أن يغويكم. Yoo rabbiin isin jallisuu fedhe hanga fedhe yoon an gaarii yaadees gaarii yaaduun koo sun waan rabbiin isiniin hin fedhiniin waa takkallee waa isinii godhuu hin dandeessu jeen jechuudha. هو ربكم. Duuba rabbiin rabbii keeysanii. وإليه ترجعون. Guyyaa boruutis gama isaat deebitan jeen jechuudha. أم يقولون افتراه. Am yaquuluuna iftaraahu sani jaanii quraana kana ibraa nabi Muhammadiin dhufee baafatee nuttiin dhufe jaanii. قل إن افتريته. Am yaquuluuna iftaraahu amma ummata mushrikaa gaafasii sunit deebi'eeti rabbiin sani jaanii ummanni mushrikaa kun nabi Muhammadii quraana kana baafatee nuttiin dhufe jaanii isaa oduu nabiyyallaa nuu tana rabbiin waa isarratti hin buufne nabi Muhammadumaa baafatee nuttiin dhufe jaanii isa iftaraahu eessatti deeffana damiir amma ee khabara qoomme nuu hin gootan oduu orma nuu tana nabi Muhammadumaa baafatee nuttiin dhufe jaanii isa. قل إن افتريته. In iftaraytu yooniin kaniin an baafadhee isinitti hin dhufe tahees. فعلي إجرامي. Qixaanni badii tootii anarra jira jiin. وأنا بريء مما تجرمون. Waana bari'uun an qulqulliidha jiin mimmaa tujrimuun qixaaxa badii isin dalaydaniirra ani teeysaniin gaafatamu isinis tiyyaan gaafatamtanii badii too anaa gaafatama anaatu irraa gaafatama jijeen rabbiin. وأوحي إلى نوح. Duuba nabiyyallaanuutti waa'ii godhuu godhame jira. أنه لن يؤمن من قومك. Sha'aniin orma keetirraa namanu. إلا من قد آمن. Nama as dura amane maleedha. فلا تبتئس. Falaa tabta'is hin yaaddayin. بما كانوا يفعلون. Waan isaan dalagan tanaaf si kijibsiisu isaan si kijibsiisaniifi azaa godhuu isaan azaan si godhan kanaaf jettee yaaddeen jechuudha rabbii waa itti godheya. واصنع الفلك بأعيننا. Wasna'il fulka safiinaa tolchi bi'aayuninaa si tiisuu keenyaan. ووحينا. Ammallee si barsiisuu keenyaan. ولا تخاطبني في الذين ظلموا. Walaa tukaaxibnii nan kadhatin fi alladhiina zalamuu takkaa'oo nan dubbisin fi shay'in min amri alladhiina zalamuu shay'ii takka ta amrii orma lubbuu isaanii miidhe kanarraa taate keessatti nan dubbisin jeen rabbiin. إنهم مغرقون. Akkana jechuun azaaba faarraa deebisi jettee raamata godhiif jettee jechu innahum mughraqun li'annahum mughraqun isaan kan raqamoodha. ويصنع الفلك. Duuba safiinaa ni tolcha je rabbiin. وكلما مر عليه ملأ من قومه. ويصنع الفلك سفينان تلچا نبي الله نوح وكلما مر عليه حالا ترمى إسر الدبر شوفا ملأ من قومه. جمان orma isaarraatee سخروا منه. Hanjamaa itti godhanii ni tolchaadha. Ogguu isa harkan kalee nabiyyiidha arra najjaaraa jedhin. Ata kalee nabiyyiidha diinin nama yaamta arra najjaaraa akkana jedhin. Namnummaan hundinuu bar xabiyaan isaanii akkasuma lala. Yoo nama alimaa kanaa waa dalagu arke ni xiqqeeffata. Dhalamma maaliif akka waan alimni maleykaadha maleykaa hin nyaanne takkaa waan dalaguun haraamii. Wakullamaa marra alayhi taruma isarra dabre cufa haala taruma isarra dabre cufa jammaan orma isaarraa ta'e hanjamaatti godhuuni safiinaa tolchaa. قال إن تسخروا منا. Duuba nabiyya laanuu ni jaayya yoo irra nutti hanjamtaniis فإنا نسخر منكم. Nuti isinumatti hanjamnaa lala. كما تسخرون. Yoo isin irra nutti hanjamtaniis nutis akkuma irra isin nutti hanjamtanitti isinitti hanjamuu teenya jaayya. Akkuma gaa harki faraqa wal dhiqa jaan suni bar. In taskharuu minnaa yoo isin irra nutti hanjamtan lala. Fa innaa naskharu minkum nutis arruma isinitti hanjamaa goonaadha. Wallaala isin rabbii keessa wallaaltan kanaaf. Shirkii isin rabbii keessanitti gattee cinaa qabdanii dalaydan kanaaf. Kamaa taskharuun akkuma isin nutti hanjamtanitti galata isinii galchuuf jecha jaayya. فسوف تعلمون من يأتيه. Duuba gana beeytan jeeyya nama isa dhufu. عذاب يخزيه. Azaabni isa xiqqeessu nu ta'uu isin ta'uu. ويحل عليه عذاب ammallee isa irratti مقيم. Bu'u azaabni wayahillu alayhi ammallee isa irra bu'u nu ta'uu isin ta'uu azaabni isa xiqqeessu baggana beekuu teeysanii akkana jeeyya. حتى إذا جاء أمرنا. Hattaan maanaa hattaan ibtidaa'iyyaa jeniin jumlaa sharxiyyaa irra seente duuba ogguudha azaabni keenya dhufe je rabbiin. وفارت النور. Wasna ilfulkaa sunii fi qaayaa goote jumlaa sharxiyyaa irra seente kana hanga azaabni keenya dhufutti safiinaa dalagii jenneeni dhamma wasna ilfulkaa sunii fi maanaan maltoggu sun وكان يصنع الفلك حتى إذا جاء وقت أمرنا jechu duuba inni safiinaa ni tolcha hanga yeroon murtii teenyaa dhuftutti safiinaa ni tolchaya. وفارت النور. وفار التنور ammallee bishaan qibaabaa jalaan bahutti safiinaa ni tolchaya. قلنا احمل فيها. Duuba ni jenneen yaa nuuhin oggusun قلنا حينئذ jennaan oggusun nabiyyallaa nuuhin ni jenne احمل فيها safiinaa tana keessa naqi jenneen yaa. من كل زوجين اثنين. Kullii gosa lamaarraa lama naqi jenneeni kullii gosa hundaarraa gosa lamaarraa dhiiraa dhalaa naqi jenneeni namarraayis maali bineensa hundarraa dhiiraa dhalaa dhiira akka shanyii waa takka illee hin hafne lama lama naqi jenneeni yaa. وأهلك. اثنين تاكيد زوجينiti وأهلك warra keetillee keessa naqi jenneeni yaa. إلا من سبق عليه القول. Nama murtiin rabbii irratti dabarte malee ni harraqama jechuudhaan sun eenyu fi eenyu jaartii isaatii fi mucaa isaati. ومن آمن. ومن آمن nama ammallee orma keetirraa amane naqi jenneeni yaa. وما آمن معه إلا قليل. وما آمن معه إلا قليل duuba nama waa xiqqo malee isaa wajjina waan amanne eja nama 80 bicha laala nama dila sunirraa amata 950 keessa taa'eeti namni 900 bichaan itti amane 900 sunirraa egaa ilmaan isaa sadeen yaafisii fi saamii fi haamiis achirra bullaaya.